Maqaa baay'ee qaban jechuudha. Nama yoo jaalatan maqaa hedduu kennaniif. Barsiisaa keenya kana Rabbi nu haa jaalatu. Abbo Rabbi nu haa jaalatu. Darajaa isaanii Rabbi ol haa fuudhu. Ol fuudhee ol fageessee arguun isaanii dharraa ka tahu Rabbi haa taasisu. Halkanii guyyatti olii gadi fiigan diin tamsaasuuf hojii mootummaa lakkisee nama keessaa bahe. Dalagaa mootummaa gatee keessaa bahe. Wallaahi laziim akkana. Halkanii guyyaa nama lallabee xaaraa jiru. Namni yoo diiniif tumse barakaa guddaa diinii qaba. Sanuu bakka tuma baay'ee hin qabne dhuunfaa tumatti tumatti ta'anii tuma Rabbiin baafatanii oofaa waan jiraniif du'aa'ii isaanii kadhannaa. Ilmaan isaanii ka ilmaan ambaa mara caaltu Rabbi haa taasisu. Ilmaan abbaa haadha caaltu Rabbi haa taasisu. Mana Sheikh Abdurrahmaan barakaa Rabbi haa seensisu. Sagalee isaan lallabaa oolanii keessatti goggoytu tana firaafiree jannataatiin Rabbi haa jiisu. Rabbi darajaa isaanii ol haa fuudhu. Yaa Rabbi namni ati ol fuute gad hin deebi'u nama kana darajaa isaanii yaa Rabbi ol nuu fuudhi. Hayaata isaanii yaa Rabbi nuu barakachiisi. Yaa Rabbi nuu barakachiisi.